Kuni waraana bilisummaa Oromoo magaala Gaatsiyoon yookiin Qarrego'aa godina Shawaa Kaabaa karaa guddicha naannoo mootummaa Amaaraa geessu to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala akka jiru ragaa qabatamaa walitti agarsiisuu dandeenya jechuudha. Guutumaan guutuutti to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala akka jiru akka uummanni Oromoo hubatu waraana humna qabu waraana gahaa akkasii Oromoon akka qabullee akka hubatu isin beeksisuu. Kuni waraana bilisummaa Oromoo magaala Gaatsiyoon yookiin Qarrego'aa godina Shawaa Kaabaa karaa guddicha naannoo mootummaa Amaaraa geessu to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala akka jiru ragaa qabatamaa walitti agarsiisuu dandeenya jechuudha. Guutumaan guutuutti to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala akka jiru akka uummanni Oromoo hubatu waraana humna qabu waraana gahaa akkasii Oromoon akka qabullee akka hubatu isin beeksisuu.